Ijoollee biyya Arabaa kan jireenyi gaxarii warra akka jaalibsaa tiksee re'eef gabarii akka abdii bilisummaa warra mataa qoonxarii warra shanyii hafarsaaf warra shanyii hansarii addunyaan tun guddatte qaasirraa fagaatte tarii ati paablikii baasii ijoollee Oromoo darari. Hojiin gadheen gaariin hojjattu gadheerraa gandummaa malee hojii gaariin eeggattu maqaayyuu nu nyaattanii si lamaaf nu himattu warra mataa qulla'aa warra garaa jabaatu warra namummaa hin qabne kan doofummaa mataatti baatu warra akka jaldeessaatti shanyiin qoodee wal nyaatu warra namummaa hin qabne warra mataa waddeessaa qancaraa farra namummaa warra shanyii bineensaa isaan Oromoo miti shanyiin isaanii jaldeessa. Maaliif jette naan jettaa sababa siif dhiyeessa nama namummaan baqate fakkeenyan siif odeessa nama namummaa isaatu bar nama kabachiisa namni namummaa hin qabne namummaa sirraa luqqisa kabaja sirraa fuudhee diqqaataa si taasisa paaplikii gubbaatti baasee kophee isaa si nyaachisa. Kabajni kabaja caalu kabaja namummaati gosaan nama qoqqooduun amala sarummaati kan kophee nama nyaachisu sun qoy shanyii sheeyxaanaati. Ana shanyii Harargee shanyii warra gootota an sanyii sikkoo mandoo sanyii warra hayyootaa jechaa ofiin dhaadatti kan kabaja hin qabne boota inni Oromoo miti Oromummaanuu hin gitu Arsiif Harargee keessaa salphina bishaan hin bitu dadhabaa akka isaa addunyaa irratti hin argitu. Hayyuun nama kabajaa wallaalan si xiqqeessa gumaachanni siif godhutu kabaja sirraa fageessa booda paaplikii baasee bineensa si hanqisa. Alla numa salphanne gadhee maqaa nu nyaatte ilmaan haadha hiyyeessaa qabdee walitti haratte sooshaal miidiyaa baaftee qabdee itti taphatte harki ijoollee teenna qabee rabbiin isaan hin dhiisin mataan isaanii boqotee nagayaan gad hin ciisin warri sanyii hafarsaa warri sanyii hansaree warri akka jaalibsaaf abdii warri mataa qooxaree warri shanyii mililikka goojjamiif goondaree bakka jiruu sassaabee hundaa walitti haree lafa jalatti awwaalu rabbiin walitti raree kolkolow.